Sabrii gootu salaatatti soomatti jira, soomanni keenya sirrii hin taane fa'aa ibaadaan godhatti ibsee humalla. Kanaaf akka kasaaraan daleene, akka waan Rabbiin kaayyuu dunyaa Rabbiin nu fideen hin daganne san ta'uudhaaf barnooti keenya muhimmu jiddan jiddan jaaniin. Barnoonni daruuriidha. Keessaa hoo nama Islaamaa kana, namni Islaamaa irratti barnoota daruurii jedhamu jira. Barnoota namni hundi baruu qabu. Ka xiqqaadhaa, ka guddaadhaa, ka dhiiraa, ka dubartii, ka namni hundi baruu qabu. Gariin barnoota kanumaan kan namni sheekaatiif ustaazota beekuu qabullee ka gartee waajiban ta'in rakkoo qabu, sheeka takka takka ustaazonni garii yoo baran ummata hawaasa guddaa irra homaan jiran. Barnoonni dirqama ta'e immoo ka waajiba, akka itti salaattu si barsiisu, akka itti soomantu barsiisu, ka arkaanni Islaamaa akka itti hajjii godhu bartu. Barnoota daruurii jedhama kun. Dirqama ilmi namaa hundi fardal ciinii nama hundarratti, akkuma salaata namni namarraa salaatu hin taane, akkuma soomana namni namarraa soomanuu hin jirre, nama fayyaa qaburraa soomanuu hin taane, akkasin namni hundi mata matan dura jiru. Itti gaafatamaan nama hundarra jira ammas. Namuu Rabbiif fuuldura Rabbiitti irraa gaafatamu jiran. Maaliif guyyaa qiyaamaa Rabbii wanni sheeka wanni si fidee, maaliif Rabbii maaliif isinitti ergee, kitaaba maaliif isinitti buuse, maaliif anbiyaa Rabbii walitti isin ergee, maaliif? لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Guyyaa qiyaamaadhaa Rabbiin maaliif hin baratin jedhu gaafachuu jiraata. Maaliif hin baratin? Quraana isinii buusee Quraanaan hin beekne, afaan Quraanaa wallaalee hin daleeydu. Nama Quraana beeku ganda keessa si fidee hin jiru, sheeyni ganda kee hin jiru, ustaazni ganda kee hin jiru, maaliif Quraana ergamaan achi keessa buuse san, ergamaan achi keessatti irraa hubadhaa jee san maan hubatini? Namuu mata matatti irraa gaafatamu jiran. Kun daruurii ammaas dirqama namni hundarra jiru jechuudha itti gaafatama. Akkuma dirqamni salaataan irra jirutti barnoota shari'aa Islaamaa keessaa wantoota waajibaata ta'an ha xiqqaa guddaa keenya beekuun dirqama. Zinaarraa fagaatuun akka dirqama ta'e, shirkiirraa fagaatuun akka dirqama ta'e, waan waajibaataa ilmi namaa beekuu qabu kana dhiiraa fi dubartiidhaan qabu kun nama hundarra dirqama, xiqqaa fi guddaan qabu, namu irraa gaafatamu jiraannaa jechuudha. Kanaaf kana jalaa bahuudhaaf, itti gaafatama kana jalaa bahuudhaaf, namu marxifannee baranne qofa guyyaa qiyaamaa gaafii jalaa bahuu dandeenya. Guyyaa qiyaamaadhaa Rabbiin gabrichi isaa miila isaa tokkochi sossoosu jee hanga gaafiin dhiyaattee deebisutti, gaafii kun dhiyaattu san umrii keessa fixee, fayyaa keessa fixee, duniyaa rangaa si jiraachisa kan maal keessa dabarsitee asirratti gaafii qopheessifachuu qabnaa jechuudha. Gaafiin as gaafii saniif deebisaa yoo amma qopheessin amniin beekaan hin dalagitu, yoo asirratti hin dalagin waan isin na gaafatan niin beekaan deebisaan taatu. Qabrii keessatti deebisaan niin beekaa hafazeetiin jiraa hin dalagitu, yoo asitti hojjette qofa achi deebisuu dandeessa. Kanaaf Rabbiin Quraana hogguu buusu akkuma Quraana qaraa'aadhaa dhugadhaadhaas madabaa gubbaa haayaadhaaf hin buufne. Quraana kana keessa ergamaa jira. Waan garii ittiin ajaje, waan garii irraa nu dhorke, wantoota itti nu ajaje san maali, wantoonni irraa dhorke sun maali, yoo hubannee hojiitti hiikne qofa. Nabi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti wantoota garii itti nu ajaje, wantoota garii irraa nu dhorke. Waan daangaa shari'aa Islaamaa irraa nu keessa irraa yoon dhorkamne nuti, waan shari'aan itti hojjedhaan hojjette san yoon daleene, waajibaatti akka waajibaatti, ka sunanaa akka sunanaatti yoo hin daleene taate, naguma Islaaminaa himachuun keenya bu'aa takka hin qabu. Maqaan keenya Faaximaa Sumayyaa ta'uun bu'aa takka illee hin qabu. Islaaminaa kana maalummaa isaa beeknee yoo itti hojjenne qofa, yoo daleene qofa, yoo baranne qofa guyyaa qiyaamaatti milkaa'uu dandeenya. Asirratti illee nama Islaamaa, nama Islaaminaadhaan jiraate, Islaaminaadhaan bobba'ee gale, ka fuudhaaf heerumni isaa Islaamaa, ka jiruuf jireenyi isaa Islaaminaa, ka aadaan isaa Islaaminaadhaa taanee Muslima jennee himachuu dandeenya. Shari'aan Islaamaa shari'aa guutuu, shari'aa waa hundi siidha hirrina tokko illee hin qabne, shari'aa kaamilaa mutakaamilaa hajaan kana hundaa waan takka hirrina tokko illee hin qabne. Guyyaa keessaa niin tolfadhaa ittiin dabaladhaa dandeessa. Ni bareeffannee waa dabaluu hin dandeenyu nuti. Irraa irrisuus hin dandeenyu shari'aa Islaamaa keessaa waan takka illee. Shari'aa Islaamaa akka isiin dhuftetti waa hunda Rabbiin ما فرطنا في الكتاب من شيء, waan takka waa ilmi namaa itti haajamu takka nu hin hambifne, hunda isin lafa keenya jira jedhe. Kitaaba fassalnaa waa hunda gabaabni isin buufne jedhe. Ka waa hundi siidhaa ifa galaate, nama hundaaf ka ifa galaate, annaaf hin gallee wanti takka illee kan jira. Rabbiin من لدن حكيم خبير, Rabbiin ana beekaa bira, hayyuu bira, akkaataa namaa galutti buuse Quraana kana. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Quraana kana akka nama dhibnetti, akka hiikni isaa namaa galutti akkasittiin Quraana kana Nabi Muhammad buuse. Nabi Muhammad illee لتبين للناس ما نزل إليهم, waan Quraana keessa buufame kana kan galleef illee akka galchuufiin ummata kanaa galchiif ifa baasuuf jeetiin si buusee nuun jedhe. Kanaaf amma warri isin keessa jiru, ulamaa'ota isin keessa jiru kanaatu isin idda baasaa jira. Ustaazota isin keessa jirutu isin ifa baasaa jira. Sheekota isin keessa jirutu waan Rabbiin nu buuse kana isin ifa baasaa jira. Yoo immoo nuti fi bira rafne, yoo nuti Quraana ifumaa gartee akkanuma nuti Muslimaa adii isin abbaan keenya Muslimaa, abbootiin keenya nuti intiin teenyoon Islaama jennee tuma rafne, من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه jedhamee alayhi salaatu salaam. Namni hojii isaa isa kuffifte guyyaa qiyaamaa gosa kiyyaa kana, saba kiyyaatu kanaan isan baaftu, hojii teetii fi hojii tee qofa si baasa guyyaa qiyaamaa. Waan barattee itti hojjette qofa si baasa. Abbaan kiyya maali? Abbaan kiyya sheekaan hin daleetu. Abbaan deema nyaate ilma afaan hin waan jedhe. Kanaaf guyyaa qiyaamaadhaa waan deemu san amma qopheeffachuun nurraa eegama. Saniif ammoo barnoonni amma itti jirtan kun bu'uura jechuudha. Yoo hin baranne ibaadaa teenya beekuu hin dandeenyu. Salaanni shuruuta qaba, salaanni waajibaata qaba, salaanni arkaana qaba. Waan isaan malee salaanni taanee jira. Yoo waan itti keessa irrifne rakaata guutuu lafa haanee guutuu malee hin taanee jira. Yoo salaata san keessaa waa irrifne waan san. Sujuudu sahwii jennee, sujuudu sahwii yoo sujuudne malee salaanni kun nuuf qooyibamne, nuuf hin sirrooyne jira. Wantoota kana hunda takka takkatti dabaasuu danda'uu qabnaa jechuudha. Salaata kana hogguu salaannu maali salaata kanarraa hir'ise? Maaltu salaata kiyya keessa golammanni argame? Arkaanaan balleesse moo, shuruuxaan balleesse moo, waajibaataan balleesse? Yoo hin beeyne salaata keenya akkuma salaatu jira. Salaanni keenya bakka silaa ol kaanee itti guutuu qabnu sujuuduma sahwii fa'aa, yoo ka sujuudumaan nurraa ga'e jennee sujuuduu jiraanne fa'aa, salaanni keenya sirrii ta'uu hin danda'u. Salaanni yoo ka afurii sadii deemne, yoo ka sadii lama goone, salaanni Rabbiin akkaataa Rabbiin buuse shari'aan tawqiifiyyaa jedhe. Akkaataa nabiyyiin nu barsiisetti malee nuti guyyaa keessaa babbareeffachuu fi achi qabii fi as qabii qabdu jala Islaamaa. Tawqiifiyyaa akkaataa nu kaamisan jala deemuun. Waan Rabbiin nabiyyiin itti seeje fa'atuu minhu mastaxaatu. Haga dandeessanii itti godhaa. Fattaqullaa mastaxaatu. Laa yukallifullaahu nafsan illaa wusahaa jedhe. Waan haraam immoo wantoota irraa fagaadhaa isin hin jee, irraa fagaachuu qofaa isin irraa eegama. Maaliif istixaa shari'aan wanni Rabbiin nutti dirqe kun takliifatti haajamti. Waan yoo salaata dandeessee dhaabbattee salaatu, yoo dadhabde immoo teessee salaatu, taa'ullee dadhabdu ciisa salaati. Salaanni yeroo hunda nurraa kufu waan aqliin nu keessa jirtuun, waan sammuun teenya fayyaa qabduun, salaanni yeroo hunda nurraa kufu. Yoo wudu'achuu dandeesse wudu'attee salaatu, wudu'achuu yoo illee dadhabde, nama si wudu'allee yoo dhabde, haaluma keessa jirtuun salaatu. Salaanni haal namni aqliin namaa fayyaa qabdutti, odoo sammuu si jijjiiraminitti, osoo sammuu fayyaa aqliin fayyaa si qabdu, abbuma fedhe irraa salaata tokko ni dhabu. Dhiiraas ta'e dubartii ta'e irraa salaanni irraa kufuu hin danda'u. Kanaaf namni waan waajiba duruurii kana ta'e, kan shari'aa Islaamaa keessaa wantoota dirqama namni hundi beekuu qabu kana, dhiiraas ta'e dubartiis ta'e namuu beekuun dirqama keenya, namuu hubatuun dirqama keenya, baruu waajiba keenya, itti gaafatama keenya nurra jira. Kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Namuu waan Rabbiin nurra kaa'e kana fuuldura Rabbi irraa gaafatamuu jiraanna. Ka beekus nama barsiisuun dirqama isaati. Kan baratinis maaliif hin baratin irraa gaafatamu jiraata. Rabbi wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalina jedha. Ambiyootaas gaafatuuf jiraanna. Amaanaa kiyya geessitan moo hin geessine? Warra hawaasa uummannitti ergame kanaas isaan gaafatuuf jiraanna. Ergaan kiyya isin geesse, Quraanni kiyya isin bira gahee jira, hadiisni nabii kiyyaa isin bira gahee jira, shari'aa kan itti hojjettamu hin hojjenne? Guyyaa qiyaamaa wala nas'alanna, wallahi gaafatuuf jiraanna jee Rabbiin kakatee, dubbii jabeessee, dubbii ibsee ejjennoo baasee Rabbiin gaafatuuf jiraanna, gaafatuuf jiraanna, isinis gaafatuuf jiraanna, warra isinitti ergames gaafatuuf jiraanna, sheekan isin keessa jirus gaafatuuf jiraanna, isinis irraa barattan moo hin baranne gaafatuuf jiraanna jee Rabbiin dubbii jabeessee dubbatee jechuudha. Kanaaf hawaasa keenya wanni nu baasu ka beeku nama barsiisu, kan beekne baratu. Wanni nu baasu kana qofaa jechuudha. Karaan nu baasu karaa salafa keenyaati. Karaan nu baasu karaa taabi'ootaati. Karaan nu baasu karaa sahaabotaati. Akkuma isin diin kan itti barsiisan, akka isaan diin itti hojjetuu turan, akka isaan diin itti hojii irra gaggeessu turan san yoo hin deemne, zabana shubhaan guute kana, zabana wallaalaan dachii balleessa kana, zabana wallaalaan fatwaa namaa godhu kana keessatti namni diin isaa yoo hin baranne, kalqaabii galal jamri, zabana namni diin isaa qabate akka dhamala qabatee deemuu keessa jirra. Zabana kana keessa namni diin isaa yoo hin beekne, tokkummaa guyyaa keessaa dhufee waan hin taane sitti odeessee, waan hin beekne sitti isin laaqee, si diin kanarraa homaa hin beekne, islaaminaa himachuu malee islaaminaan maal hin beektu, waa'ee aqiidaa keetii quban qabdu, waa'ee salaataa quban qabdu, Rabbiin Quraana keessa waan akkanaa keerraa maal dubbatee quban qabdu, maqumaa islaaminaa himachuu malee namuma tokko dhufee waa sirra laaqee amantii keessaa si baasa laaftumatti jechuudha. Kanaaf amantii keenya likki beekuudhaaf, amantii keenya irra sabachuudhaaf, irra gad dhaabbachuudhaaf amantii keenya beekuu qabna. Qixa sirriitti beekuu qabna. Bila dillata ragaa wajjin beekuu qabna. Zamanni kun zamana namni subhaa of fudhachii guutu. Zamanni namni lafaa ka'ee waan islaaminaa keessatti sawaabita min diinii, shari'aa islaamaa keessaa waan dhaabbatu, waan sabattu, Quraanni dubbatu, waan hadiisni dubbatu, waan ijmaa'in irratti jiru, zamana namni lafaa ka'eetuma inkaaru keessa jira. Zamana mul'inni dachii guute keessa jira. Zamana namni amantii kana waa humaatti qaamaan dhawate, jidaaraan dhawee, mala isaatiin deemu, aqlii isaatiin deemu, hadiisatti nama nufaa jiru zamana akkanaa kana keessa jira. Zamana kana keessatti ulamaa'ii waa beektu, ulamaa'ii jajjabduu ilmii beekturraa, ulamaa'ii amanamtuurraa ilmii keessan gatteessanii yoo hin baranne, namni amantii keessa yeroo gabaabduu keessa nama baasa. Aalamni aalama zamana islaaminaa duulu keessa jira. Karaa islaaminaa duulu keessa dubartiin faan itti duulan, warra shubahaa uumu kana faan itti duulan, miidiyaa faadhaan islaaminaa duulan, islaaminaa kana hundaan itti duulamaa jira. Islaaminaa kana immoo irraa dura dhaabbachuudhaaf, difaa irraa godhuudhaaf, amantii islaaminaa bareeda Rabbiin nuu kenne kana ammoo hojiirra gaggeessuudhaaf yoo barnoota qabaatte qofa dura dhaabbachuu dandeessa. Yoo barnoota qabaanne namni waa xiqqoo waa akkana dubbii sifa fakkeesse amantii kana akka miilaan deemtu si godhaa jechuudha. Wanni jabeessinee isinitti dhaamnu barnoota keessanii jabaadhaa, Qura'aanatti jabaadhaa, waan amantii irraa dirqama namni beekuu qabu. Namni akkamitti qaxahaaratu, akka yoo laguun nama dhufte akkamitti qaxahaaratan, qaama yoo dhiqatan janaabarraa akkamitti dhiqatan, shuruunni salaataa maal akka fakkaatu, shuruunni wudu'aa maal akka fakkaatu, wudu'a wanta namarraa balleessu maali, salaata wanti namarraa balleessu maali, wantoota kana hunda aqiidaan keessa, aqiidaan keenya maali, Rabbii akkamitti beeyna, nabiyyi keenya maaliin beeyna, ragaadha wajjin ustaazota isin keessa jiru, sheekota isin keessa jirurraa yeroo keessanii fayyadama. Wanni farda isin hidhamu darasoota irraa fayyadama, sheekan irraa fayyadama. Yeroo ifi bira raftanii booda namni komata tokko illee hin jiru. Yeroo Rabbiin sheekan kan isin fide kana irratti, yeroo darasoota Rabbiin kan isin fide kana keessatti irraa fayyadamuun, irraa baratuun, guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamuu jiraanna. Ilmaan kee maal irraan barsiisanii, mataa keetii maan baratiniin namuu gaafatamanii mataa keenya jiraata. Isinii warra gartee baratee bakka Rabbi isin haa taasisu.